Yaa Rabbi, waa hundaa tokkoffaa godhe. Gandummaan jala laallanne. Maattu jala laallanne. Amantiin jala laallanne. Mucaan kun yatiima, haadhan qabdu, mana ona balachuu dhaqaa jirti. Abbaan qabdu, obboleessan qabdu, haaliin qabdu jedhanii bira dhaabatan. Mucaan kun iyyuu malee kuma marzii wayii qaba. Rabbi si na milkeessu. Amma 10 lakkaadhaa. Namni leencanuu gadhiifte duniyaan sitti gadhiifamu la. Balballi rakkinaa sirraa haa cufamu. Balballi sirraa haa cufamu. Yaa Rabbi, garaa fayyaan dadhabee gurraacha'ee du'aa kadhataa. Yaa Rabbi, naa milkeessi. Yaa Rabbi, yoon guyyaa tokko rakkataa kee bishaan kubbaayyaa tokko dhusiisee jiraadhe. Waggaa 13 keessaa guyyaa tokko yoo akka carraa bishaan haayilaandii nama danuudhaaf miti. Bishaanuma haayilaandii tokko akka carraa bitee fi itti kennee jiraadhe haqii kootu. Milkeessi na agarsiise yeroo dhiyootti. 10. Leenca eegaa jiranu, leenca isa eegee qabu. Nama 13,000f kennama leenci kun. 9. Warra jala teessan ishee godhaan Rabbi sina milkeessu. Warra amin jala Rabbi sina milkeessu. Waan ofii milkaa'ii waan Faamilii milkoofte yoo wallaalan dandeettanii Rabbiin. jettan, burqaan 10,000 haa galuu, nama 12,000tu jira. Burqaan 10,000 haa galuu, burqaaf kennoonillee jechuudha. Gaqqabaa follow godhaa, warroota isii support godhan kana jechuudha. Gatii takka isin hin gaafatu jechuudha. Ittiin deemu. Nama kuma 12tu Warreen jira. ijoollee warra Gara takka yaatanii hin deemina. Yaatanii luqqaatanii deemuu jirtan. Waay, Gizee waay, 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 du'aa waay, noomuu beesanii miti. Waan Gizee ofii du'aa yaadachuuti maaltu du'aa isin ari'a? jala hin deemini, seetuu jala lublub hin jedhinati. Yeroo du'aa hin kadhatamu natti miidhisi, gurra na buusi. Warreen jala gastii irraa ana dabalate follow nu gootani. Guyyaa hadhaatii kaasee rakkinni, dhukkubni, gadadoon, cinqiin, wanni isin jibbitan guutuun follow isin irraa kaafatee qilee aseenu. Amiin, amiin. Argachuun, gammaduun, jaarsi, ilmoon, wanni isin yaaddan har'aa kaasee follow sina godhu. Balballi rakkinaa isin irraa cufamte. Balbala bal'inaa Rabbi isiniif haa banu. Keessattuu ijoollee Milkaa- kana madaamiidha. Mubee. Waan milkooftanii wallaalamu. Warreen jala kana follow godhaa jirtan, yaa Rabbi si kadhadhe. Yaa Rabbi si kadhadhe. Aboo bismillaahi, waan qabdu dhabdee warra kenne follow godhaa jirta. Rabbiin duniyaadhuma hin qabne siif haa kennu. Warri ilillii darbatte. Ammalee cattan kadhee dhufaa na jala naa seenaa. 10. Yaa Rabbi nu salphachiisi. Mallattoo du'aayin keenya qeebalamuuti leenci kun. Leenci amma gadhiifamu kun mallattoo du'aayin keenya gadhiifamuuti. Du'aayin keenya qeebalamuu haa taatu. Yaa Rabbi, kaardiin kun hojjetu maaliifan kanatti galle. Mallattoo du'aayin keenya hundaa qeebalamuu Rabbi nuuf haa godhu. Yaa Rabbi, daqiiqaa 10 si kadha taa'e leenca. Yaa Rabbi, leenca, thank you, leenca haadhoo, leenca isa korbeessa san diimicha tokko naa gadhiisa. Lamuusin hin gadhu leenca. 9, kan dhumaati leenci kun kanan gadhaaruan. 10. Yaa obboleessa na jaallattu. Yaa obboleettii na jaallattu. An takkaa kadhadhee du'aayii dhabeen beeku. Leenca tokko naa gadhiisi. Tun ta'in fatihaa irratti gadhiisi. Rabbiin biraa argatta. 10. Rabbiin naa kadhaa saalfadheera. 9. Aboo, Rabbi si haa milkeessu malee. Bakka irratti milkaa'i. Bakka irratti Rabbi si haa milkeessu. Ilmoon milkaa'i. Haadhaan milkaa'i. Abbaan milkaa'i. Faamilii guutuudhaan milkaa'i. Zarmaan zariin kee haa milkaa'u. Sababii kee sabni kee haa milkaa'u obbo. Milkii malee Rabbiin gaddaan siin galchinu. Waan eegalte milkaa'i. Wanni ati eegalte hundi haa milkaa'u. Mallattoo du'aayii jedheen fanniseen bara ajaa'ibaa wanta kana. Mallattoo du'aayiin keenya qeebalamuu leenca arguudha inni. Yaa Rabbi, gaa nurraa qeebali. Saddeetirra jedhamu maal? Nan fixa gaa. 8. 7, nan fixaafani malee ani. 6. Ja'affaarra galleerra dhafaate, ja'affaarra galleerra bannaatis. Yaa jaaffat deebinee jirra. Wallaahi. Dhufaa jirra. 5, 5 jedhaa fe'uu isaati, 5. Yaa Rabbi, ati hin qabda. 4, nama wayii gaddisuuf natti fakkaata, keessi koo nan eege. Yaa obboleessu, yaa obboleetti. Rabbiin si haa milkeessu, bakka tan malee caga dhiisuu kaate gaabbite. Rabbiin gaabbii waan si kennu jedhe. Rabbi sitti hin gaabbin, nan amana. Kennuu kaateetta kenni. Gaxuxee kaatee dhaabattee kenni anasiin jedhe. Yoo namni wayii leenca gaxuxuu kaatee. Harki kee si didaa jiraate. Wanni si dide hundi haajaan kee siif haa ba'u. Gadhiisi. Keessa koo natti mi'an. Hin beeku garuu waliyyii miti an. Garuu keessi koo leenci wayii kennamuu kee waan dhaabate natti fakkaata. Isuma dhuguma. Mubee. Rabbi si haa milkeessu. Mubee. Daqiiqaa Wayyi, takka jechuun wayyi. Akkaawuntii biyyaa namooti tuyyuu leenca bituudhaaf akkaawuntiin anan jechuun giiftii bituu hin danda'u. Akkaawuntii biyyaa Laa laa yeroo qoy tokko qoy deeqaa sadii fixnee kana itti deebita. Yaa. Ati akkaawuntii irratti hojjette qoy. Yaa Rabbi, leenca nu gadhiisisi. Yaa Rabbi, ati hin qabda, hin dandeessa, leenca nu gadhiisisi. Nama wayii abbaa ta'e hin beeku. Leenca gadhiisuudhaaf bitee taa'aara, surprise gochuu fakkaata. 10 lakkaa'anaan jedhe natti fakkaata ta'ee ajalaa. 10 lakkaa'uu ummatu. 10 lakkaa'uu leenca tokko argannaa kan xumuraa. Leenca goolaba. Maal naman kadhamu, Rabbi nan kadha, Rabbi tokko kennisiisa. Kenna. Anu biyya kee yeroo keessa taa'e leenca kenna. 10, 9 lakkaa itti ijoolleen waa isii lakkaa itti beeka. Yaa Rabbi, leenca nuu fide, aamin jedhaa ka. Yookiin wanjalanyaa ta'e isin warri aamin jettan fudhatama qabaachuu danda'a. Kanaaf an qulqulluu miti. Ilma namaatu waan ta'eef. Namni qulqulluun jiraachuu qaba. Jiraachuu danda'a nama 11 keessa. Jira immoo aamin jedhu. Yaa Rabbi, leenca nuu fidi. 10. Yaa Rabbi, hin dandeessa, leenca nu agarsiisi. 9 lamuu lakkaawan kana booddee la. Wallaahi, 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 10 lakkaa'ee cufa. 10. Yaa Rabbi, leenca tokko nu dhabsiise. 9. Yaa Rabbi, leenca tokko nu dhabsiise. 8. Yaa Rabbi, leenca tokko nu dhabsiise. 7. Rabbii kiyyoo. 6. Si kadhee waa dhabee hin beeku, yaa Rabbi. 5. One lion only. One lion. Leenca tokko hin barbaadaara. Inni duddubbatti deebi'u wallaahi kana booddee. 5. Natti kolfaartu, mee kolfi keessan Rabbiin biratti fudhatama qabaateefi leenci tokko fatihaadhaa kennamee teenyee wal ilaalla. Takka Rabbiin kan hin dandamne. Arabuma tokkotillee goree maaliif ol ga'an jedhee kennellee deema malee hin hafu. 6. 5. Leenca jedhi maqaa isaa barreessi, koomentii irratti naa barreessi. 4. Yaa Rabbi, amma sakandiin dhumaa geessutti abdii sirraa muradhu an. Sakandiin yoo dhumte abdii sirraa muradhu. Inuma dhufa leenci hadha mana mataatti, inuma gala leenci tokko. Inuma gala. Mubaarik maal jedhe jedha. Xosii luba iluu ma jinnii jaaka maqaa waamee jira deemte. Shallimi. Meeqan jedhee kee. 4. 3. Leenca xumuraati, guys, leenca xumuraati kun kanaaf wallahi achumaan viidiyoo cufadhee du'aa isinii kadhee goola baa sana booddee lafaateetti darba. 3. Yaa Rabbii kiyyoo. 2. Warri kolfaa jettan yoo Rabbii kan kolfaa isin hin godhin mubaarikii miti maqaan koo. Maqaa jijjiiradheen deema. Let's go! Fixuu maaliga? Fixuu maaliga? Leenca tokko. Leenca tokko. Waaqaan daara meeqa lakkaa'u gaa jabaadhaa. Du'aayin ta'e Waaqaan manigaan lakkoofsi kee manigaanii ta'e xumurri, yaa Rabbi, namicha kana wallahi akka dhisi hojii. Fixuu. Leencaan eegaltee manigaan hin xumurte ati qoy. Yaa Rabbi, leencaan hin eegale, leencaan irraa bite. Yaa Rabbi, qoy du'aa kadhee cufa kanas. Yaa Rabbi, nama ija na jabeesse, nama 12,000 irratti ija nama jabeessuu, yaa Rabbi, waan guddaadha. Nama ija na jabeesse, ija jabeessi na agarsiisi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, ija jabeessi na agarsiisi. Nama 12,000 irratti saalfachuun jabaadha, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, takka na saalfachiiftee hin beekne. Yaa Rabbi, na saalfachiiftee hin beekne, na saalfachiiftudha sabbii sirraa qabaa. Dhibbaan dhibbatti. 99 miti. Dhibbaan dhibbatti Rabbi sirraa qaba. Takka saalfadhee hin beeku. Yaa Allah, nama leenca tokko gadi dhufee fatee irratti gadhiise, deeqaan tokko tafe, deeqaa tokko tafa, guys. Leenca jedhii dheeressi waan maqaa ta'a. Leenca itti gabaabsiti. Fixuugaa. Fixuugaa. Yaa Rabbi jettee. Fixuugaa. Yatiima godhe, yatiima isin godhe. Mubarak ya Mubarak. 9, 1, aywa. Wakanda for Lion 1-0 cuban. Wakanda for Lion 2. Yaa Rabbi, milkeessee oolmaan isaa leenca tokkichi barbaadaa irraa. Fatiyaa obboleettii keenya yatiima kan haadha hin qabne, kan abbaa hin qabne biyyatti galchaa jirra. Shayxaana malee namni gammadu kolfu hin jiru. Shayxaanni immoo waan barbaade hojjeta. Leenca tokko immoo hin dhabu. Namni na jaallattan. Ah, eessa jirta, my brother? Say my name. يا ناشد، والله يسعدكم. Lolaa Fatiyaa keessanitti share godhi mee ee dhugaa siin jedhee barbaada. Wayyaa live goolii irra Fatiyaa leenca tokko naa kaa'i. Leenca tokko naa kaa'i anasiin jedhe. Lolaa. Yoon akka leencaan argatiin mubaarikii miti. Yoon akka leencaan argatiin mubaarikii miti maqaan kee. Du'aayin tee manigaan hin xumuramte. Fatiyaa leenca tokkitti naa kaa'i anaa. Ana leenca tokko kaa'i, sana booddee amma barbaanne keenya. Maaliif leenca tokko hin barbaade, leenca tokkitti kophaa dhaabatu wayii naa kaa'i. Hadhuma laala. Mubee, mute godhadhu yeroo tokko, akkaawuntii namni tokko itti himu haga sirreessite jechuudha. Akkaawuntii biyyaa qabadhaa, warroonni akkaawuntii biyyaa jedhaa jirtan, family. Family, live goolii kana guutaa leenca tokkoon.